Ani barsiifadhee akkasiin mootummaa taatu barbaada obboleetti. Mootummaa erga taate booda atta goota. Ka barbaaddetti heerumti. Okkoo taataa isiin ka barbaaddetti haa heerumtu bar rabbi jedhaa karaa gubbaan ciisin jira bar kama Ta'u barbaaddetti mucaan hin jaalanneef kan jaaladhuuf malee arsiin narra na wajjin haffaasaa bitteef moo aannan bitteef. Hayi. Barsiimoo intalli ta gosaati obboleessa kiyya maal taate? Dhiisi obboleettii tiyya gosa jettee walitti nu dhoofini namni na wajjin abbaan kiyyaayyuu waan binneef nurraa dhayi jiraachi. Arsiitti Intala dhalanne biraa. dhageeffadhu intala kamasii waliin hin dhalle kana kamasii waliin hin guddifne kana gaafa ati gurgurtu abbaanis uffata abbeeraanis uffata gosa Mee keessa. dhufanii haa kennaniifi ka. Dhufanii haa kennanii. Eeka akkas kamasii waliin hin dhalchine kana kamasii waliin Dhufanii hin mee guddifne mee kana dhuftee manguddoon arsii gaafa seenee gurguran ammoo isaan bar dhalatanii. arsiin mammaattee bar gursummeetti fuuti nama geettu galchaan nama nan qattuu tajettu wayiiti jira akka mammaa kaatitti jechuudha. Ani Intala guddisnis jijjiirama gamoo seenaa kan isiin gabbarrii fi jaalatu. Dhagahi, kennaan dhagahi, arsii. dhagahi, wacini, dhagahi. Ani seenaa jijjiirama kan isiin jaalatte fidee mana kiyyatti waliin mana godhee fi bitee fi waliin jiraachisa malee warra soddaatuun galchuu iyyuu. Sii ta'aa kun. Akkas taanaan intalli tan deeqee fuuti jechuudha kan maal. Eeqeetti fuuti. Wanni dhufu jira. Itti fuudhi kaa. Laal dhooftanii baaftan jechuudha. Shameessaaf addeessaan anatu isiniin jedhee arsittiini. Kanatti dhiisaa namicha chaayinaa mataa zoorsu. Seerri arsii seenaa qofa irratti dalagaa asirratti maan dalayin. Kanaaf harka Inni dalaga wallahi ana irratti hay maal taate an bar gaafa Eenyuun jalqaba mari'attee heerumaa jirta. gaafa jalqaba jechuudha gaafa jalqaba na kadhataniitiin jedhani wallahi yoo xiqqaate birdilimsii 25 gosti guutuun naan uffatte ana. Maanuu fidirree gurbaan hirriba malee si bulchaa jiru baatii meeqa muulu asirra kun nuti arsii miti arsooman waa akka ta'e. Habiibi an gaafa heerumuyyuu jechuudha an amma an akka kiyyatti gaafa heerumu baadiyyaa gaddeebee laal biyya irraa malee inshaallah Londonittuu ittiin dhaqu Itoophiyaatti laal gabbuunee sargii godhannee abbaan kenna ardaan kenna gosti teena sargii kiyya mijuu kiyya dhuddee akkasitti heerumaan. Bargariidhaa miti an kan onlaayinii irraa onlaayiniitti xalabamee dhiiraaf deema maal taate ati? Gurbaan as jala jira booda sirkii sirraan kaasu afaan hin dheeratin miira keessa Haa qaba. kaasuu baatu. Ababaa sana. Wallahi. Uummata akkasii miira keessa. Jaba baasa sila gurbaan. An nama namoota na wallahi billahi aarsaa naa waliin kan fadhe bar uummanni. Uummanni kun Kun hin ta'u, kun hin ta'u, kun hin ta'u. haati fuudharree mootii yarraa maal qaba uummanni kee uummata keetii fi sillee anatu si galabbate. Haadha baatee haa fuudhu. Dhagiifti kan jiru sun haadha baatee ni kaa godhatu. Kan kee kun akkamitti dhaga'ama miina kee. Ilmoon Lakki haadha baatee ni kaa godhatu ishiin. Amma ani miira keessa laaluu fi Allahu Akbar Allah. alaanaa jiran. Miira keessa Ayyee, laaluu fi ani intalli tiyya akka mootummaa taatu barbaada. Ijoolleen arsii akka muzammilii kennuu fi xaarii godhuu keessan baay'ee tokko natti toleera garuu muzammil soddaan haa ta'uu hin danda'u. Nama of ajjeesuuf ofitti fiigu, qawweetti fiigu, Duree koloneksitti fitii qabdee fiigu. sannee. Ani intala tiyya ittiin kennu dhugaa dubbachuun. Bararraattuu waan isiin godhattu ilaalamee. Haadha faatee tura hundi keessanuu. Habiibi anaa walii gali dhageeffadhu anaa walii gali. Seenaan baay'ee na jaalatte anaaf makii akka mana jaalatte seenaan. Lakkoofsa irraa fuudhee wal isin barsiisaa bilcheeffachuu situ beeka kaa. Laa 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 maal ati abboon amantaan seenaa hawwitaa mucaa qawweetti fiigu noo እንደዛ አይደለም hin taatu. Intalli laal waan siin jedhan laal intalli Amala teenya ofii haa sirreeffatu. Haadha waan faatee siin jedhan laal asitti manguddoon arsii waan siin jedhan intalli ati haa dhalfattu malee intalli ta gosaatii siin jedhan. Ana isin galabbaxee jedhee. Deem maal galabbattaami? Dhageeffadhu. Ila yoo mucaa kana yaadde mucaan uf sirreessuu qaba. Mucaan isaa deemee hurqawweetti fiigu, kolooreksitti fiigu, akkamitti intala daa'ima xiyya horata akkamitti kennama? Arsiin Intala abbaan osoo dhalchuu gaafa kennan akka aadaa arsiititti abbaan gosaan mari'atanii ardaan mari'atanii Maasii kennuu dhabarree. akkasitti kennan. Maasii kennuu dhabde arsiin kun gadhaabbatte hafte. Maaf nan kennin? Ture haadha faatee mee ture. Soddaa siin ta'uu mi'an. Jamsi. Ani kanarra osoo humnuma kenna fayyadamne irra naa wayya. Amma osoo humna Maal godha humni kee barri bara teknooloojii keessa jirra waan uummanni jaalatee ta'e malee keen ta'u. Yes. Kana moonaan muzammil harka ol qabee Namni seenaa argitan dhiisee duubarraa deebi'ame. Maali? Haadha faatee qabdi. Istaak godhe na biraa. Maal fiddee dhufte Muzammil? Yoo har'a seenaa ila seenaa har'a mucaa gurraacha kana harkaan hafuunan warra balkaaba kilaashii abbaa lama dha. Wallaahi lazim. Abaaboo 18 wayya jamsi maali? Abaaboo 18 gaa'e. Sammuma kanaan seerkaa fudhata yaa Suleeman an namaa miti. Abadan ammaa tana fudhannee Haati faatee ofii si barbaaddi Sule. Fuula itti kenni. Muzammil waa takka yaadin lakkoofsa seenaa anatu qabaan seenaa anatu waliin gala lakkoofsa seenaa irraa fuudhee sii kenna. Haadha faatee shira kana dhiiftu dhiise. Ani BBC hunda keessan jira abadan waan fidu bulookin godha dura dhageete. Abbaan Arsii keessaa bahee jimma dhaqeetiin seenaan illee amma Arsii keessaan baatu duunee gubanna malee nuti. Yes, akkana. Gaa'ii taaptaabii godhaa isin hundinuu dubbi murtee isaan jaalala osoo gaddummaan taane jaalalti maallaqaan Abbaan bitamtu Arsii keessaa bahee mucattiin maalillee taatu Arsii keessan nu haftu gaa maal taatan isin taaptaa godha jiraadha. Teeti. Ati maa Harargee dhufta? Amma abbaan kiyya Arsii fuudha obboleessi kiyya Arsii fuudha na Harargee yoo dhaqe rakkoon qabu an Jimma yoo dhaqe rakkoon qabu Shawaa yoo dhaqe rakkoon qabu haaddi maal jechuun sanyii biraa dabalannaa jechuudha rakkoon qabu. Amma akkatti sirriidha bara abbaan Harargee haati Jimma. Deemuun barbaannu Habib. Addan galle laa. Giddii fudhadha. Gaa'ii. Nuti abbaan intalaatuun hojii jira laal shira dhiisa shira haadha faatee shira dhiisa hin ta'u. Dabilii nu godhan. Muzammilii intalli waddaachum xallaachum ta muzammiliiti. Hin ta'u. Wanni kasi waan amata lama. Family yoo barbaadde. Dhaggeeffadhu haadha faatee yoo akkana taate nuti jaalfatii loo si dhorkanna. Tappii godha. Jaalfatii loo si dhorkanna. Hin heerumtu. Jaalfatii seenaan bichaan Arsii keessaan bahin. Seenaan bar dur fudhannee bar filannee fudhannee bar dirree baanee fudhanne malee sodaan hin fudhanne dirree baanee fudhanne. Asli ati laali shira xaxuu dhiisi asliin. Ma. Shira jirta atuu shira jirta. Haadha faatee ishee shira xaxaa jira amma. Faamilii tartaa godha jabaadhaati amma. Fayyaadha. Alhamdulillah. Laal ummanni kun azaana godhe hin duunee naan jedhaa jiran hin duunee hin duunee. Sila dhugaa gammaaf hin ajjeefne ati. Yaa doftor. Hawwii qabda yoo ta'e sunilleen oolu jedhi. Raa du'a ilma namaatitti namu garuu dhiira waan dubbatte waan uffatte saala bara. Deema amma osoo an erguuf kuchisi no problem. Okay. Seenaa yaami kaa dubbisee of kuchiisa. Wanna Sulee waama Sulee illee naa gammadu gudee kuchisa Suleen gaa Sulee waami Musaa. Waan. Naam Sulee bita. Suleen dhufee qooyee haa gammadu wal lolanii walitti araarsite doktor wal lolanii. Walin araaramuu didanani. Ana wali araara. Sulee. Woo gabbee dafi. Babbareedii kootu jedhi kana caalaa babbareedii kootu jedhi sirriitti uffadhu. Allahu Sirriitti uffadhu babbareedii kootu. Nan saalfachiisi jedhi. Kootu dafi. Eessam bareeda isaa isa mee maal isaatti bareeda? Eh? Maal isaatti bareeda iyyuu sila? Kalafa malli isallee bareeda Sulee. Suleen tottole. Sulee. Foddaa akkanaan jedhiniiti. Kiyyas bareedama. Foddaa si ama kootu. Sulee kiyya naa babbareedii kootu timi akkas hin baane kaameraa osoo hin babbareedne ani jala saalfachuun barbaadu. Ayyee babbareedii. Bishaan wayii ofitti. Kootu. Amma babbareedu jira koo. Bareedu. Ayyee. Kootu gaa doktora salam. Kaa shaayii firraa lafa shaayii dhuguun lolaaf deemtaa bara. Maaltu maal ta'e amma? Waan tokkoon adda lallalaal. Yalla shaayii lafa kaa'e. Doktor, assalamu alaikum. Dhiqatuuf kutee mucaalli. Alaikum salaam Sulee mangisti fayyuma. Akkam nagaa? Nagaa. Durriyyeen nu galaafattee beeka. Maa. Muzambil maal jechaa jira? Kaameeraa fira qabi kaajja keessa si ilaalee sodaa. Qarree hin harkattu akkas taanaani. Kaameeraa fira. Muzammil sodaata. Tulee osoo wajjin du'a jedhu sodaata. Mucaa xiqqaa kana sodaattaa xiqqoo akka keetii. Asodaasee jiru sodaata. Aboo ani jiru sodaata kottu. Deemfuun maqaa jedhura ish. Maal? Waan saalfachiiftee. Maal? Lolaa jira? Ati maal sodaata mucaa garaan maal baqatta? Soddaa! Oh. Aswaa yaa akki asaaba maali maa sodaata jiru. Dhageeffa. Oo ati kun. Waliin waraarsu deemta ammatti. Isin araarsaa kottu. Kootu kootu addaan gallaarra. Tuleen naamusa qaba baay'ee adamaan guddate saalfata. Narraa qaanfate malee. Ni saalaa bar inni. Soddaan dura taa'u. An soddaa sodaadhaa bar. Wallahi Mucaa kaameeraa achi. kophaatu argite ani soddoo akkana kanaaf jaaladha sulee amma garaagarummaa keetiif garaagarummaa sulee argite. Soddaa sodaadhaa. Tan seentu. Tiif shooddeen bar ijuma bobaaftanii natti fiidanii osoo suudii jiraadhe na waraanuu dhooltanii iyyuu bar. Kun jarri bar boskii fudhatu yaalaa bar. Aboo kun jarri hattuu bar sulee. Boo adamma kana jechuun lookshina olii arginee kana naaf. Haasee ni dhaga'ama. Hin qabne haasee ifoo. Sagalee kiyya dhaga'ama. Sagalee hin dhaga'ama hin dhaga'ama. Ishee amma kam jettan? Maal irratti wal loltan? Kun gurbaan laffaatii xiyya kan waggaa lamaa bara jechuun sa'a 24 keessatti hin balleesse jee bara karoora qaba. Maal inni namicha Kooriyaa bara dhufee namicha qonxaa san kun junki mumaarre maal kasaa jedhee. Qawwee shimbirroo takkaan na doorsisaa jira. Ayyee. Gurmaanni maal isin araarame amma araarama ayyee. Muzammila damma harka kan nuti morkan kan inni. Muzammila araarama. Maal harka kennatti Muzambil harka kan ammaan tana aangoon ta'e kuftee jirti. Amma dheengadda soddaan ammaan tana osoo nan dhaga'u si dhoowwatee jira. Abdii muratu didde malee amma abdii muradhu amma booda kunoo. Soddaanis seenaan teetiin aan jee jira. Sagaleen kee jiru Muzammil. Na dhorgattanii. Na amma araarama akkasin araaramtan barbaada araaratu dursa. Okay, akki itti araaramnu akka takka qofatu jira. La akka teetti akka siiteetti araaramnu akka siiteetti miti araarri qabu jiddu galatti bu'a malee. Ani yoo inni seenarraa hin bu'in abadan araarama hin qabnu. Seenaa yoo naaf hin dhiisin araarama hin qabnu. Osoo seenaan hin dhalatin garaa haadhatitti jaalataa ture bar inni yoo maatiin intala durbaa argadhee soddaa ta'ee na jaalataa ture ati kaleessa dhuftee bar. Ana rabbiin wal fakkeessee nuume naaf seenaan xiqqoo xiqqoo wal fakkaatan nu jechaa jirani. Abboo maal maal wal fakkaattanii miti dhaabi. Namni si Rabbiin jaarsaa jaartii baarra takkarraa waraabaa jaan amma nuti akkasitti asii miti nuti garaa wantattuu rabbiin waliin nu fakkeessee nuume. Ati ammaan taa dhuftee nu jidduu burraaqxuu miti. Seenaan na fakkaatti jettee yoo yaadde dogongorte. Namni si fakkaatu inuu hin jiru addunyaa irraa. Ati amma abdii muradhu. Seenaan ila fakkaatti gar. Amma Waa'ee seenaa itti deebina araarama isin ofii walii goraa isin lamaan su'uudii jirtanii seenaan kaayiroo jirti. Asirraan Ameerikaa deemtee achirraan 4 kiiloo seenti. Nama haala amala ture ispoortii barateetiin boodigaardii ta'uu danda'utu achirraan qaxaree achirraan janajjanatee seenaa argachuu danda'a waan ta'eef bakka isin jirtan addaan fagoodha araarama. Allaattii samira jirtu maara lafarratti waliin dhabina ta'e san hin ta'ina. Itti yaadna. Ina bara akkana jennee tokko. Seenaa amma mucaan kun ispoonsara yoo godhiif jette godhuuf hin danda'u. No. Ati godhuuf hin dandeessaa? Mallaqaan kennamtu miti dhisi. Waa'ee mallaqaa Hai. Waa'ee mallaqaatitti Godhuufii barbaadda. Seenaa. Amma wallaahi amma osoo ati dhageettu dawwalee ispoonsara godhaaf garuu waadaa takka yoo ati naa galte. Eessa ispoonsara kamiin? Biyya kam? Awustiraaliyaa biyya filatamtuu addunyaa irraa Saudi magaalaa Arabiyaa bituu deeman saa gadeen. Hawaala irraa buusuu deemta Saudi Arabiyaa. No. Miilboorn wallaahi seenaan biyya wanni jiraachuun hin ta'u wallaahi lagi. Meelboorniin geessu feetaati seenaa. Muzambil hin kakatini taa'e kabiro. Yes. Wallaahi dhugama wallaahi billaahi kakataan Ati seenaa Meelboorniin geessitee teeti biyya Arabaa teettee ish faayida taate. Hojii lafa geessu malee. Mee gaafadhu. No. Ani keezii qaba laala. Nama keezii eeggataa jiru. Ani wallaahi lazim. Bakka gaafuma Meelboorni sanatti dhayitee gaafa ati keezii kee xumurattee Meelboorni dhayitutti ani immoo biraa sii dhalcha maa rakkoon qabare mucarraa gabbuu soddaa Barbaade yaa doktora kiyya ta dhalattee hin jirti maani san hin barbaadu bar seenama barbaada. Ona waati dhugaa. Muzambilee. Ooyifii godha amma ooyifii rabbii diisanitti deebina. Abbaan jaarsummaa abbaa. Waan. Bar isaa waan fi godhuu isee bar abdii muratee deema gurbaani. Aboo dhalaa jechuun. Maal irratti ooyifii goona waan irratti ooyifii godhantu hin jirre bar hin jiru. Akkam ta'e dare. Ani yoo gurbaan kun didee mulumaa gartee itti himtu gartee hima didduun du'an diddu jedhaniimi haga ummanni kun warra gumaa ta'utti. Maa inni bulluqa agaate akka sodaachiftu inni waan bulluqa dhugusitti fakkaata dhiirasitti fakkaatu inni ispoortanyaadha bar. Lubbuu namaa galaafachiisu. ሰውዬ ምን እየፈለቁ ነው? Anillee sulee wajjin jira sulee wajjin jira illee gaafas yoo ati araara didde sulee wajjin dhaabadha. Bas. Sodda. Usulee wajjin dhaabatin maaliif beeyta? Ati bar nama as baraarra'uu barbaadda bar rakkoon kee kana muzammil amma isuma dhugaatu maan as baraarraata amma dhiisi amma as baraarraa dhiisa ta'e. Bar soddaa isinii miti bar waan badeedha malee isinii miti bar waan badee takka. Haadha guutuu amma takka haadha baatee kanas siin badhaasi guddaa akkanaa kana. Eega humna qabaate. Eshi. Eega kana hunda Ulee tumuu dandeette. Ana sodaachiftuu fuudhuu barbaadde. Gurguddaa akka Arafaatee Joonsiinaa kana fuutee maa nutti dhagarsiifne dhiirummaa kee. Muzammil. Haadha faatee. Akkam giifti dure akkam nagaa. Laalin sodaate. Maddee kattee hollatu duruma. Seenaa jaaladhe. Seenaa jaalachuu kiyya beeytaa? Ela dhageeffadhu ammasitti hima. Dhagaye. Warra Meelboorni sanitti sheer godhadhu. Ati faatee gara tokko godha. Yoo anaaf sulee mootan beektu suleen sii dhiisa. Yoo mooyamte sulee dhiifte. Cikii tokko malee. Bas. Akka walii gala funamba qabsoo karaa nagaa Gaaftuu kana. Meelboorni fira qabdu haftaami san ishee godhi kottu nu mooyi dura asitti harkaa fi haa fuudhu. Haftaamin TikTok irraa maal godhaa iyyuu jalqaba. Bakka kijibdaa jechuudha. Wallaahi kijibda. Wanna fiyyattu hundi isaa Hin kijibda. sodaatini asaani kottu gara kiyya asaan hin sodaatini maal sodaataati? Nama jaalatteef waan jaalatteef እኮ መስዋዕትነት ማከፈል አለበት። ምንድን ነው? Nama jaalatte tokko yoo hallayyaa seente waan takka sitti hin fakkaatin ishee waan jaalatte tokko irratti du'uun waan jaalatan irratti du'uun bilisummaadha bar. Oromoon bilisummaa biraa hawwitu bilisummaa biyyaa hawwitii miti waan jaalatte san irratti du'uun bilisummaadha jechuudha. An akkasitti namana. Amma tun beekaa ifajjeesu daamtiyar. Osoo beeku. Suleyman dhagaye. Tapha kana ani Simoonan dhagaye. Tapha kanaan Simoonan. Faamilii takkas godha yalla. Maqaa isii kaafte taanaan. Simoonan atis amma booda kalaama tokko sana irratti hin dubbattu. Takkas godha faamilii. Uummata ilma. Wala tolchini bataan jira. Dubartii tana harkaa na baasaa. Ati sila amma Muzammil siriiwiin taatee dhufte moo foorwiin taatee dhufte? Warri jaalala jaalala kun akkas akkasii wanni isaanii. La an sirii wiin jettu yoo sirii wiinii miti an waan sirii ta'e dhufe malee. Siriwiini. Jabaadhaa jabaadhaa ijoollee mirgaan akka gallu. Abtaaf godhaa duriyyeen nu harkaan baasin jaartii wagga meeqatti laffaa. Warri suree jaalattan taappi godhaa hundi keessan. Faamiliin mana kiyyaa taaftaan godhaman taata.